Onni sibiila waan sodaan beekne fiixee jannuuma mirga fiixaalleessa. Yooyyaa jaalattoota hordoftoota Daa'imtuu Miidiyaa nageenyi san badhaadha. Tunin qoommi janna jabaati. Qoommi janna jabaarraatiin abbaa biyya jaba daangaa abba hariiroo galgaloo isanii dhiyeesse. Akka ittisuu qoommi tanaatti itti dhiyaadhaan waliin tura seenaa keessaniif seena jaba keessanii baradhaa saniin jedhe. Abba hariiroo. Yooyyaa. Yooyyaa. Baga nagaan gara Daa'imtuu Miidiyaa Baga dhufe. nagaan weette. Ee jenne duuba atiin abbaa daangaatii jaba booranaatii wam kanaa dhageennee gara Daa'imtuu Miidiyaa si yaamne jalqaba irraa yoo kaane atiin hariiroo galgaloo abba eenyu siin jedhanii eessa dhalattee guddatte? Ani akkasuma hariiroo galgalooti abbaa galgalooti. Fulaan ani itti dhaladhe urgoo. Urgoo xiqqeennaan beekta amma tanamma achi dhaladhee hayyoon beekta ilmi dhibeennaan ijoolleen dhibdeennaan aabboon jirruma beekta naan taake teessoo warrum liibanii. Magalee gabraatiin na dhaqee naan wallaana achiin hayyoon wallaananii beekta dhaladhe. Maan dhaqanii? Magalee gabraa cirreeyyii warri qilleensaa sun dhaqanii beekta amma tanamma naan dhaqanii beekta amma tanamma hayyoon dhaqanii achi dhaladhe. Dhalannaan achas deebi'ee gubbisi kiyyalleen achuma. Akkasii hariiroo galgalooti abba galgalooti hariyya booranaallee wahoorum diidaati. Wahoor diidaa. Hariiroo galgaloo abba ijoollee agamiiti? Ijoollee 11. Ijoollee ganaan qaba. Ijoollee gana. Iyyaa dansa duuba wanni guddoo siin beekan abba hariiroo agartee daanguma jabeessuu waraan gartee boorana dhufu irra deebisuu wanni guddoo siin beekan jabummaan guddoo siin beekan tanuma atin nama umrii agamiitti qawwee qabate ogummaa waraanaatiin akkuma boorana haan barattu moo waraan wayii fa seente turte? Ani qawwee ijoollumaan baradhe aabboon durii qawwee dhossaa qaba albeenii. Albeenii qaba gaafa albeeniin baay'edhanii albeeniin baay'ennaan beekta amma tanam taabboo fudhadhe ijoollumaan beekta jala qabe. Ijoollumaan jala qabee gaafa qaraa jala qabee bakka bushaa beekta amma tanam ijoollee fooraati beekta amma tanam jejjenna malee bakka amma tanam lolaan guddoo gaafa ijoollee sun anuyyuu nama ganni xiqqaati waraan hin seenne. Waraan ammoo eegii jabeeffadhee guddadhe seene. Akkasi. Waraan ganna gami seente atiin waraan jalqaba guyyaa jalqaba lolte hagan agami waraan seente. Gannaa 18 seene. Atiin ammoo si qofa miti abbaan kan keetillee jabuma agartee booranii wanti itti fannifate tabdatu jechaa dhaga. Wanni sun maanti jira? Akkasuma akkasuma lalchiisaa lolaa taabboon uyyuu qaroo gaaddisaati. Hin beekam lachuuyyuu. Waan inni duri hojjetu keessa waan nama ajaa'iba fa'aa waan irra nu himtu hin qabda. Waan akka seenaatti dubbatan. Wanni akka seenaatti dubbatan sun waan amma yaadadhee waa akka jedhuu didi beekta amma tanam gaafa gadaamojjii buleen mataa buufate beekta namni naannessisaaf waarii of bal'ooti. Haqumichi naannesse. Akkasii waraanallee guddoo seenee guddoo lolee guddoo fuudhee guddoo fuudhee ammallee guddoo lolchiisellee akkasii. Gaaddisaaf sun gaaddisaaf waraanallee beekama. Waan guddoo tasaa. Tan malee ani ammoo waan si duub odeeffadhe dhaga'e atiin yoo xiqqaatte waraan daangaa kana waraan 85 ol seenuu kan kee dhaga'e. Wanni sun maanti jira akkasicha dhaga'e. Haga loleeyyuu hin beekuyyuu. Haga loleeyyuu hin beeku. Bakka amma tanam eegii waraana duundee waraanuma. Waraanuma bakka amma tanamma haga lolee agasiitii 80 agasii sunillee bakka amma tanam ta'uu danda'a. Malee qeencaan amma tanam bagas duuli jechuu. Iddee keessan baatu. Iddee keessan bahu. Anuu namuu malaati namuu muraasaati. Ijoollee abbuun faa guddisaa hayyuun faa guddisaa. Atiin waraana mootummaa kan fataate yookaan waraana dhibi taate beekta? Waraana mootummaa laka'e. Waraana gobaatu keessum jira. Waraana taasummaan wataaddaar moo isbaayii durii booran taamoo tam? Soomaleen cabsitee beeka armaan seente. Soomaleen armaan seente gaafa isbaayii illee beekta amma tanamma duulallee ila duulee keessum jira jira. Ammoo waraanni guddaan an seene ka ogoba suni gaafas amma tanamma waraana taankiin dhufu ka beekta mootummaan buqqu malee beekta laftan fudhata buqqa'ee dhufu. Akkasiiti amma tanam karaa dooloo dhufee bakka amma tanamma fiiltuu dhufee ogobaattu beekta amma tanam wal balleessee gaafa karaa gargar deebi'ee gaafa lammeessoo lafaayyuun kaasanii. Kee jiraanuyyuu gaafa sana mumduu jedhanii beekta na hiikatanii na bira yaa'anii madaa'e. Dassa waan an si gaafadhe atini lola agas loltuun keessatti loli atini madoofte lola gam? Lola agas lola keessa waaqumaa harka na jala qabata loli guddaa madaa guddoo takkatu madaa'e. Laduu jedhanii guyyaa sun na bira yaa'an qawwee na irra hiikanii. Narra hiikatanii kaanii yaa'anii bakka amma tanam lambulee biyyaan bahe. Lambultee bahe? Ee kubumtii tiradhee biyyaan bahe. Haga si bira yaa'an suni mala lafti lafti liiban tana bisaallee hin jirani. Akkamiin biyyaan baatoo diqqa dhaga'u dhiiga kan kee itoo fa nyaachaa Ani deemtee? biyyaan baay'ee beekta amma tan amma hin tiranne. Reeffi kiyyi beekta soobalee arguu dhowwaafi beekta amma tan amma akkasiin reeffi kiyyi hin garre. Reeffi yoo kanaayyuu guyyaa kanaa walumsi keessa oole. Beekta amma tan amma akka mataa kiyyaatti hin dhowwaadha jedheetti agartaa dhowwadha jedhee beekta amma tan amma tiradhee achiin bahe. Dhiigi kiyyi nyaadhee beekta amma tan amma achiin bahe obeensi nyaadhee biyyaan bahe. Dhiiga akkam nyaata? Sagalee dhiiguma amma tan amma garuu inni yaa'uuni. Bakka amma tana qonyeenya irra buqqifadhee hin kuraaha. Afaanum keeyyadhee afaan laagaan jiifadha. Atini fulaan dhaamtu ees fulaan dhaamtu gaafas? Fulaan dhaama amma tanam dur kanaan dhaamee kun karaa dugda suniin na keessa baate karaa dugda dhaattuun. Lola akkana kee turte. Lola akkana kee turte lolama. Lola agaan loltu kan keessa lola aga afur shanii abba duulaya taatee siin himanii jecha dhagaye. Lola gama abba duula taate loltu loltu keessa. Lola abba duula ta'ellee guddoo namni anu waan nama ala taateef beekta amma tanam agas duulee beekta hin qaabadhu. Agas duuleen hin qaabadhu. Ammoo haga duuleen hagi amma tanam beekta hagum waa ijjeesee beekta yookaan waa boojjee beekta amma tanam waa qawwee wayii irra hiiki beekta abba tanam sunum qaabadhu malee. Abba duulaa karaa anu namu walaati namu duulaan deemu. Yoo cufa namu duulaan deemu. Namu waraanaan deemu duulaan. Loli siin himan loli guddaan booranii milkaa'ifaati jira. Loli siin himan lol kanaaf areeroo tabba duula loledhan. Loli sun ammoo booranii milkaa'ee nyaapitti duul sun barbadeesse jira. Ee gaaf beekta amma tan amma makiinaa ka beekta amma tan amma hawaan gara hawaan beekta amma tan amma hawaan harga galgalu. Ka beekta amma tan amma achi soomaleen dhuftellee. Dooyaallee anumaa dhaqee ni beekta amma tan amma anumaa dhaqee. Abbootiin duula beekta qaamparree kana faa haroo duubaa faa gara galaanaallee beekta dhaanee galgaloo faa gaafasuu cufu keessum jira makiina jennee ammallee samaaniyaa uletti jedhanii kabbaan masaara beekta amma tan gugurdaa afaaniin kee buusan kasaa jalii isaanii kaa cufu irraa jennee gaafas beekta amma tan amma uf duubaa deebifne. Dansa lola aganga haduulti. Lola ganga haduultu kana loli qawwee agati miirreessite agam? Qawwee hagam miirreesse qawwee sagalaayyuu hiike. Guyyaan ati itti ammoo lol sun keessa dallaattu ati nama akkana fa nama akkana fa nam jajjaba of bira dhabdee yookaan itti akka malee amileen si cabxe faatiin jira. Jira biyya hamma tanam sochooftummaan num jira. Wanni waan akka malee nam gaddisiisaati beekta amma tanam yoo iyyuu waan sun guldeemani. Loli sun iyyuu beekta amma tanam fuula tololle namni num du'a namni num madaaha. Namni beekta amma tanam nam gaddisiisullee guddoo haa duullee num jira. Ammoo kama deebi'ee bakka amma tanam biyyaa gala. Akkam. Hayyee yoo hedduu waraan kana Somaalee tanaan akkanuma walaadhanii isanilleen waraan kana bootumtee isanirra fuutanii itti dabartanii lol kana isanitti mirgifaa namadha moo laftee san tan nyaaphe gama halkanii guyyaa nyaaphaan walaatan wanni kun akkam? Guyyaan cibra dhageennee danda'ee aanullee num jira. Guyyaan beekta amma tanam dhufisii dhageennee danda'ee aanullee num jira. Haga guddaa ammoo beekta amma tanam isiitti gara keenya duulee laftan fudhachuufi. Daangaa kanaan beekta amma tanam fudhachuufi nutti dhufa. Haga guddaa isii dhufa. Haga guddaa dhufu inni jarri dhufu suni. Bakka amma tanam ufumirra deebisa turre akka gada teenne guddoo hin dabsanne bakka amma tanam amma tana nur dachaatee beekta amma tanam beekinu jaarree jenne lafa Fudhatte malee. Fudhatte malee Haqqara dhowwachuu waan turre. Iyyaa. Isaan gadaa teessan guddoo dhowwatte. Gadaa ta'een guddoo dhowwanne. Akkaan. Isan laftana dhiira hedduu ta waliin dhalattan ta hariyyaa nama hedduu wal jaalattan laftana agartee uf bira dhabaa ufitti madaa'aa adoo waaqumaan argeettan. Waaqumaan argeenne. Duuba immoo lafti tunin isaniin kalee akkamitti dabarsitan har'a akkam jirtu jedhani dudda gara. Namni kalee baratee fi namni har'a baratellee dudda gara. Kalee nam barat diqqa qabdanii lafti har'a immoo takka nyaabee akka fedhu fudhatee akka fedhu kutatee hin hambifan. Ataatuuti amma yageetta ammoo nuu dhaloota eegee kana maan dhaamtu wanni ati nuu dhaamte fakkeenya itti jirti. Wanni beekta waraana callaaniti. Gaaf beekta amma nama nu beekta akkana waraana hin dhoorri jennu sun nam barataa gammaatu hin qabnu iyyuu. Akkaan. Amma nam baratellee gudduma qabna. Namni barate kaammoo laf kee gad lakkisanillee ka beekta gandi cufaan gad lakkisanillee num jira. Akkaan. Waan kan duuba amma tanam warri beekta ilti akka ilti hoolaa illa beedhaan kaan ilti nama kenna sila nam barate. Namummaan barate kanaayyuu irra quufu hin qabnu iyyuu. Iyyaa. Irra quufu hin qabnu. Ayyee. Dhaloota ammaa kanaayyuu. Eeyyee. Duri lafi jedha. Duri beekta nam jedha. Golli lafaa beekta amma tanam jaatanii alifaa shalaqa jaatanii beekta jaatanii faa godaana tunii faa illee beekta amma tanam warrum golla lafaa ta'e. Miila lafa guyyoo kan baratin beekta amma tanam ka qottoo gumboo ka alafe qottoo cuftummaan beekta amma tanam warra diimaa fuula warri kun cuftummaan lafum durii laf dhowwatee beekta golla ta'e. Nullee ijoolluma beekta amma tanam beekumsu ni dhaqqabne. Gadaan tun cuftummaan kan baratin illee cuftummaan walafaa jedha. Iyyaa. Wasabhiyyaa jedha. Iyyaa. Wanamhiyyaa wasahiyyaa jedha. Iyyaa. Golla lafaa namni ta'ellee cuftummaan warrum durii sun. Akkaan. Malee beekta amma tanam namni amma kunini yoo nu laaldu karaa liqimsaa fi malee eessaa wanu seenani jedhee beekta amma tanam karaa liqimsaa fi malee guddoo achi beekta amma tanam gar lafaa kanaaf gar nama kanaayyuu yaada guddaan qabuyyuu Iyyaa. itti quuf hin qabnu nuun jaarolee Iyyaa. isa guddoo durii amma tanam laftana golla taane itti quuf hin qabnu. Akkaan. Duuba maan maan nuun jettere. Quuf nu Waan qabdan kana. maan nuun jettan Wanni laftana. jennu amma tanam wanni jennu akka reefu waan kan beekta amma tanam ilti lafaa ilti hoolaa illa bedhani. Ilti teennallee beekta amma tanam nan barate. Nan bara. Ilti uummataallee nan barate. Akkaan. Laf beekta amma tanam waan jedhan yammilee alafe guyyoo xuuyyee faati beekta nam daare yoo inni daare wayaa todhani. Nam yoo laf yoo usiin daarte beekta ammaan tochanii jedhee warra durii gaafate shalaqa jaatanii fa cufu beekta amma tanam godaana tunii fa qoree beekta amma tanam biyyi gaafate. Muka itti dhaaban lafi usiin daarte boson tocha maani maqee tanaaniti jedhee akka hibboo kaani indide. Kan cuf didee beekta amma tanam dagsii galcheedhani. Laf daarti jechuun laf beekta amma tanam nam dubbatuuf dhabde. Nam buusaa gonofaa dhabde. Gonofaa dubbata dhabde. Nama raayeedhaa dubbata dhabde. Yoo dhabde. Nam baratee beekta amma tanam lafaa dubbata dhabde. Nama gadaa gooroo dubbata dhabde. Laf daarte jechuun beekta lafa nam irraa nam beekta amma tanam laf sun dubbata ka golla ta'uuf dhabde malee lafti hin daartu namni ammoo hagan irra guddachuu hin danda'a. Lafa jabeessa yoo jaaroleen durii illee beekta dhaamaa turte. Dhaamsi sunuma amma tanam gaaf baay'ee jaatanii illee beekta yaaballoo tanam miil jaatanii diidafa qoree beekta amma tanam waan durii lafa guyyoo itti dubbata kaan dubbatee beekta keessa bahe. Nama daarte jechuun suni yoo daartullee duuba amma tanam gadi beekta nami laftana dhukkub nami saa dhukkub nami saba ofiitti dhukkub dhalachuun oolu. Dhalachuun oolu lafa jabeessaa haga harka qabdan beekta jabeessa jedhe. Iyyaa. Ammoo hagi inni dhaamatu sun cuftummaa namlaayyuu fudhatamte gamisaani. Haga xiqqaa harka qabdan kana isanillee beekta amma tanam wanni akkum dhalatanii akkum dhalataa eegee dhufuun beekta amma tanam lafirra fuudhani. Lafti beekta amma tanam ta namaati ta ilmeeti ta akaakuuti. Ammoo beekta amma tanam irri deebii dhibii hin qabdu. Akkaan. Irri deebii hin qabdu kanumaa dhalaa kanumaa dhalchee kanumaa horaa kanumaa bula. Akkaan. Kanumaatti jedha bakka amma tanam jabeessa lafallee jabeessa saba keessanillee jabeessa gara guli hin ba'ina. Beekta amma tanamma laf jabeessa Waan jedha dhaama. saba keessanillee jabeessa. Ammoo beekta amma tanam waan tokkotti ammoo dhaamsi duri jaarroleen dhaamtillee jira. Wanni jaarroleen dhaamtu nami beekta akkitti guddate tahaa. Akkaan. Nami janni nami janni jalaa guddatillee beekta hadii barata. Nami qara jalaa guddatillee qora barata. Nami Namni sobduu jalaa guddatillee beekta amma nama kijiba barata. Hanni barata. Ammoo beekta amma nama namni nama dhugaa jalaa guddatillee beekta amma nama sunum barata. Akkasii baradhaa beekta amma nama akka itti baratan sunitti lafti isaa lafa jabeessaa saba keessan jabeessaa yoo hiyyeessa hiyyeetti hin dubbanne duuba amma nama isii namni dhalooti namaatu tokkochaaniti. Yoo hiyyeessa hiyyeetti hin dubbanne amma nama lafti la daarte namni la daar jechuudha. Ee lafi hin daarsina laf daaruu dhowwa saba keessan daaruu dhowwa hiyyeessa laala hiyyeetti laala cufa namni wal qixxeeniti. Kanumaan beek hiyyeessa hiyyeetti sanaatti jabaa qaroo tokko beekta amma nama dhaluu danda'a. Kanaaf ilma teessaniitti akka dabarsanii kan ilma teessanillee jirtummaa kanuma jabaadha rabbi isaan gargaareen na jedhee dhaama. Tan dhaamte. Daawwattooteen Tadaa'imtuu Miidiyaa akka isanii qoommi janna jabaa tanirra wa barattanii wa hubattanii shakkii hin qabne. Qoommi teenna gar xumuraa deema. Gar xumura deemuun duratti abbo Areeroo nam jabaa daangatan jabeessuun beekamu lafallee la dhaamatee waan jechuu malellee waan odeeffachuu malellee la odeeffate. Odoo afaan hin goodanne waan nu hin jiru. Maan jennaani isanillee qalbiin eeguu jirtan jedhe. Abbo Areeroon kun nam hojii hojjechuuf keessatti dhaaduun cohe midhaasee lafa kaa'uu danda'u. Dhaaduu isaa tan irra dhageenyee walitti deebina. Akka isanitti gammaddan shakkii hin qabne. Abbo Areeroo gara dhaaduu yaala. Gaafa ijoollee beekta amma tanam gurbaa gurbaa jedhani gurbaa maqaa gurbaa kana guddoon feenu beekta yoo abbaatii teennaaf beekta amma tanam jaarroleen gurbaa nuun jettu malee beekta hariyyaa faa namsi hin gadii faa ammallee ilmi uwwa faa ka gurbaa siin jette hoyyuu jaartii hin ta'in yoo kaa'ima nuuf katuun beekta amma tanam morkaa barbaanna waan kan cufin dinna. Gurbaan didan. Amma gaafi ijoollee beekta amma tanam beenni duulee innaa waraana fudhadhee beekta amma tanam gaafas nam duulallee ga'ee ga'ee beekta amma tanam guldoole. Gurboom dida. Gurboom dide gurbaa galchi gurbaa magaalii bifi geedala qaba buta soommaddi dhabanee qaba sangaa kabuudee doolaa buuda saayyootti manaa qaba. Qabnaan xuruuraa kutee qabduu dallaa yaan kutee galgallee waggaa marraan bii qabu yoo dhaddachaa daayaan gaatii tokko kutee qallaan nyaatoo kulumsa albaatii xannee kutee ijoollumaan fuudhee galchee qoosaa dabeessa kuti jedhe. Qoosaa didaa. Kiraa haa butaan galee haa buttee baat fuudhee gaalaan galee haa dooraan xurooft horma mana ajjeese martaan galee. Dandeettii na filanii adamoo cimsee baase mana keessa horma ijjeese cibra abbaa boruu jaarso nyaachisee beelaan baase. Gurguru holee isaa gatee hormaa dhundhumaa marxa isaatiin galatee qooyyeen manaa gurguru jedhe. Duula bahee bulbuli odaa bule bulbul bisaan dammeera hookkisu dhugi karaa gargar bahe karaa galaanaa bahe galaana malkaa abroonaan taate. Isa mataa harkisee jalaan bulu boruu waaqaa diimata horii isaa marshaan dhufe marsee fuudhee burree duulaatti hin dhufe galti takkaan saddeeti hulluuqii keessa gale xiyyoo bilbilaan gale oofaa horaa gadi jedhe. Akkana jette. Ee wafoor machi diida machaawaa machi galgaloo maliyyuu diinaa ilmaan dambala reeroo ilma abbaa reeroo hiyya maqaanaa reeroo fufuu warraaf didi yaasa jalaa tarraaf muguu didi akka gumeen baatee nam daawwatti kan arraaf dhabuu dide baandiraa wursii dide dadhabbii yaaluu dide dukkana qaaquu dide dukko mana kaamaya arraaf keerrafuu dide dawoo dukko tolfadhe biyya tillee tolfadhe rokketti gara koraa ifoortee faana haaraa Holdi shubbuti nyaadhaa nyaaba ilmi dhala tolfan nyaanchi ta'ee godaatti hin gale qeerramsi tabaddaatti gale horsiis ta'ee mataa lafaatti gale. Lola mata'uun ta'ee gurri na duuba duul shaalaqa lakkasee yaasa shaambal mangistu kootti maammoo waltichaa gubbaan ogobaa diimachi galgaloo maandha dambal diidaa ogoo gubbaan dii safarii duulii ta'e dhiir morke garaa seencitaa firaashii ta'e lolaan gani dheengadda bulluun koonutti ta'e. Ogobaa dooloo jidduu soomalee keesseen bukkubilafteen nama morke garaa na seen halkan har'aa cita saabannee walbarraaq boroo abbaa firimbii walti dhufe. Barii biiftuu baafan. Saatii jaha guutame. Mura dhiiraa guutame. Irrachi mura dhowwaa bisaan koddaa guutan. Suulee afaan barbada magaasin guutan. Rokketti qoonqoo faayaa xiyya gootu guutan. Nidhaangee duulii ta'a duulii ogobaa haa galgalee adaan bahe ada godduu xilaata fonqolchee duulii haa aduutti galgalaatu siin nu qabbanaa aduu galgalee ta'a galgalooftee safarii duulii ta'a eeggannee walti dhufu. Bisaan ka koddaa keessa qulaamma waliin dhufne daawwata waaqaa gurguruu waaqaa diima diimeen waroo waaqaa keessa biiftuun mul'atiin bariitu si ogaa dubbata. Gubbaa marfii dibbiste foorte afaan haaraa keessa suuliin qille sallaattii taate marfiin gararroo dhiiraa yaatu gurraacha afaan filaa keessaa xiyyitiin murnyaayaa daafanaatti duyyaa bareedaa qomaayyaa bareedoo bareedo romnisiisee daafanaa hollachiise. Bisaan ka koddaa keessa madooleen deebuu bu'a sigaaraa qabsiifadhee taraa ofirraa baas lolii haadaa diida daafanaa maatee ta'ee bareedaa naaf ta'e lolaa cabataa ta'e madoolee baay'ee ta'e madoolee afur dhugee masaara batu dhugu gurradhee biyyaan baase. Lolii aduu dibata galgalee waliin gala lolii qeencee wal guur mataa jajjabaa ta'a lola boqonsu keessaa rokkeettiidha loltuu qeencee wal guur godaana durii hiyya muka soddaa hiyya maratee keessa guu fuloo takkatti yaan gara tokkochaanaan saatiin buqqifan masaara tuttuban akkuma qolcha fardaa masaara dubbifan. Agoodaan lolluunne jabeenni mul'ifadhu gurraachi laala harra bimmee karraan laalladhu. Somaltichi diimaa dheeraa qalee lafaan dha xiyyitii isaan dha mata isaa lafaan gaha haaloo jedhee dhaadha. Giseen orraan talolaati biyya hiikaan sii taate hulluuqee fuloo banaa taatetti irraa eegde deebiin sii kilaashi. Allaatti misa toche gurguraa toche garaachi dhiirteenna deebi'ee das toche. Karaan dooloo jirraachi malee burree deebi boosuu fi tuttufatee foddaa fi buunatee lolii walti deebi giseen orraan talolaa keessi goomaa deebi. Lola mataa harkise mataa keenya beennee horii isaa gad lakkise. Matooma tufsiidhaan matooma nutti qabdi mata ilmaan siyaad barree gaafas gurjuu golola handaan. Qawwe tashaaloo odee irra soomaleen fuutu galuu nyaaphaatti dhowwee jeesetti irra fuudhu soddaan nama lama jiha guyyaa gaafasii foortii filaashii walti lama. Utaaloo faaraan galee utuu baaburreen gale gurre karaan lakkisee dabra tochee qol galuu jiruun bahee duulu toche. Duula karaa ka duuftoo bahe duuftoo bisaan kababaa dhugee karaa galaanaa bahe galaana malka gaaloon taambu. Duula kiyya karoorsee labuu gadi hin deebi jiga duula warbuulee galaa keessa deebi daawwa bisaan nagaya awwaachoon itti taak jajjabduu bodde guraa jabaadhee miilaan taak karaa badhaadhaa jajjabduu ayii guddaa kutee utubaan bu'i galaana bu'ee labuu irraan deebi loli malkaa adii daafana warraan ba'an ilaa bisaan adii lol malkaa adii jechi qabii walta lama hiikee sabana of hin galee dabraa jibichaan galee ayyoo dhaaffata jedhee dhiiroon galee sadeen aanan mi'aan gaafa sagaltii takkaan sagalee. Goolli saalaa. Goolli saalaa golii goollichaa guyyaa guyyoo soddabba guyyoo addaa guyyoo insuma karrayyuu karraan bahaarru manaan lakkis haar lafaa keessaa faana lakkis. Ol harroowwan ayyaali beteedhaan lakkis yarii karaa waa cilba middibii lafa waa ciltaa waa cilbisaan kur dhugetti deebuun bahe adaadii yala baroo dhiqadde turi hin bahe. Karaa roocha waa cilli kafattee mirga bahe takbultiin laf biyyee wayaamaa buletti keessa haye. Horiisaa cibraan dhuf cibraaf dura kaasee warraan dhuf lola ilee guddaa lolii saafa guddaa himachuu dheebuu xiyyitii dheechuu didi haaloo garaan naqaaf gaafa haaloo harkaan qabiree xiyyitiin dha'uu didi. Bal'aan lollaan masuura malee naannoo deebi'ee guyyoo hooyaa foo'aa idaana suulii qaba albeeni qaba jeesu lubbuu didee aadaan haaloo kan jedhee qabee gadi hin deebi'e. Ilmaan dambara yeroo ilma bara yeroo kiyya maqaan areera rigla dansa maqaan areeroo dansa safarii hoondoo dansa sodda konsiji dansa mirree malee hin deebinaa jaba galgaloo naa areeroo gurru dansa ala jajjabaa dansa. Jabeenya tanaan dhaqa waashi maqa dansaa waashi biyyeen boor janna garaan booraa nan uyyuu keessi lola maddee hawaasu waashi jabdu boorana awaashi loltee tusi dibbeessi dhufa dhooftu jenna dhufu gaafana lubbuu dhufu iyyannaa qalloo dhufu reebuu iyyannaa horii isaa dura dhufu mataa abbaa qajeelti iyyatee karaa ceetu waaqatti itti qajeelti funnaalee salaa rabbiin nam qajeelti raasa gurraattii isaa anaa gurraacha galgaloote reebuun tijikilaashi deebiin tijibeeljigee kagurru gollaati. Beeltee dheebochuu diddeemtee dadhabbii diddi iyyite lolaa diddi yaada guddoo diddi horommii warra keessa dabeeyyii manaatti hafte danqara gambaale raasa gamgannaale keessa wanbadee nafte horomtoo mataa lolaa aadaa diidaatti hafte aadaa lolaan himan aadaa lolaa dhuma daa'ee keessatti hafte anaa jaba galgaloo areer gaafa sulbuu du'aan himan. Dootii xiyyiidhaan haftaaloon tadha gamta mucaa adda kiyya badu garaan adiitti cittee garaan naa haftaaloo hatti qabadha lolaa xiyya goodaa qaba rokketti qoonqoon faayi lolaa harkaa qabadha. Nyaati didee agabuu wayyeeffadhe tillee hirriba didee danqaraa wayyeeffadhe. Gannaaldoontiin taak weebbisaan irraa waaminoon ittaak baraa gambara jajjabee miilaan taak duulaan labuu deebi malkata kooloo buletti irraa kaa bisaan ka kooloo dhugee deebuun bahe. Barii jajjabee kaye gabaadhee duru kaye faana dhukkeen naguug gubbaaduun naguug haaloo gara naguug tusii lafitti guug. Duulmiinta gurraacha yaa salfine gurraacha gooddee edeen gurraacha haaloo qabdi garaan gaafa saaqan jedhee gurraacha. Guddisa kobluu didee guddoo taphachuu didee qabachuu boota didee taa'ee tokkosuu didee tokkisee dhabuu didee tokkoon deebuu dide. Ubbata saalaa caama jechi birreen lama mirreen dhiirri lama kan qabu lama filaashii guutuu qottoo qaba jiitirii nagooda gortoo qaba. Gaafa taagurree fuuta harriftee dhiirtee buuta rees karaa keennaa makiinaa diraan dhufu iyyannaa qalloo dhufu reebuu iyyannaa horii isaa dur dhuuse. Iyya sinqiin fudhanne duwwaa reebsi haa qabu hin fudhanne dullaa reebu waleensi gubbaan diida horraan bulleen murre. Harwaa qomataan geennaan bu'aa tubsiin dubbatte. Warraan faana saddabaa bu'aa abbootiin dhaqqaba loon bu'aan saafa guddaa dhaqqabetti irra kilaashii gommaa guddaa gaammataa siquu dhowwee matoomii duraa dide qawwee malee duulee qawwee hin gale jedhe. Amni guddee guddoo sagalee dide. Guddis kottaa iyyoo dadhabuu deemee dide. Amna baay'ee waa cillee roga gurgurraachi kadooyyoo nuura halkan kanaa olii ol sossaa gule. Gurwaagaa diibate dadhee amna kaya karaa garbii baa garbii bisaan adaadii dhugniinne bisaan kiliyee dhug barbada miilaan dhaan birra goodaan dhaan. Beelawuu amna dhowwa xiyyitiin daammi dhaan. Diddissa qarsa dhufe. Oba dhawwataa agarsuu dhabbaa dhufe. Aanno dogoggoo duudee gargarii maddee kute diddisa qarsaan baanaan kilee raaree dhuge dhugee baleelee oddoo bisaaniin dhaan yaasa midhaasee qaxxee furfursaan dhaan hadhii midhaasee xiyyitiin maddii dhaan. Gugurdaa akka gaaraa mandiyaa akka waaqa gubbaa diddisaa korommiin arba lama okkotuu daa'ee du'ee erge garrii gurrate Maddeen qalqalcha hormaanaa keessa guurrate hormi ashadii baataa gombisiisaa jira hayyoo takoodaa abbaati jedhe. Horii buli. Daawwattoota Daa'imtuu Miidiyaa akki isin miira kee galtanii wallaltanii akkuma kee yoo jiraattan ajaa'iba. Waan guddoo tasaa abba hariiroo ammallee dura buleen. Dhiirti akkana lubbuu ofiitti jibbaattee guyya tokko miti guyyaa 200 lafnu arra hiriyaan tan nuun geette. Nu dhalootu kun lafteenna akkamii jabeeffachuu qabna. Lafteenna maal ta'uu qabna waan jedha. Nuun cufa fula deemnu maal na dhibe dhiibne waan lafteenna yaannu waan nam keennaa yaannu. Akka qoomii irraatti gammaddanii abdii guddoo irra qabna. Akka qoomii janna jaba dhibiitiin walitti dachaanutti horaa bulaa deebanaa saniin jenna. Abba reefu atillee daa'imtuu miidiyaa nu argamuu keetiin. Isanillee horaa bulaa. Eejeen eejeen. Jabaadha jabaadha. Ayyee eejeen Jabaadha horii rabbi isan gargaaree horii jira. buli deeban. Ee wanni dorgommii lafaati dorgommii makiinaati dorgommii mana jira amma namni waan sun dhiisa amma namni shaalaqaalleen takka mana hin ijaarranne jaatanillee godaanaalleen takka mana hin ijaarranne Akkana. alaftaan beekta seenaa isaanii maali. Akkasii bakka amma kana amma achiin itti beekta nama lafa qabu waan sun cufu qaba jabaadha rabbi isaan Eejeen gargaaree jira. eejeen eejeen horaa bulaa Akka deebanaa. ilma teessanii dabarsitan. Eejeen daawwattooteen qoomii janna jabaa dhibiitii walitti dachaan akkasitti naga waaqaa keenya nu turaa saniin jenna. Safari daawwatu harkaan kan malee Onni sibiila waan sodan beenne fiite jannuma mirga fiixaallee.